Ooyyaa harka fuudhee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqee show torban torbaniin toora feesbuuk, yuutuub akkasumas televizyiinii FIB'tiin facaasaa galgala keessaa sa'aatii 3:40 sanbata duraa ganama 5:50 kan isiniif dabartu 24:00 immoo yuutuub irraa kan daawwattan sagantaa gingilchaan keenya har'aa gingilchaan qabnu har'a sagantaa addaan isinii fudhadhee dhufe wabii maccaa waldaa wal gargaarsa Minneapolis maaddeffatee yeroo ammaa wal ga'ii guddaa tokko qaba achirraa namoota isinii affeeree jira sagantaa guyyaa har'aas qabatee kan isiniif dhiyaate jirnaaltichi keessan kun qaxaleen keessan habtaa mulamuuti. Kanneen sagantaa keenya toora yuutuubiitiin nu daawwattan yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayibii akka gootan kabajaa guddaan isin gaafanna. Televizyiinii FIB'tiin biyya keessaa biyya alaatti kan nu daawwachaa jirtan nagaa waaqayyoo isiniif baay'atu. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa guyyaa har'aa sagantaa addaa isiniif fudhadhee dhufe kanas ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbatan Goobanaa & Asoosiyeet. Gorsa seeraa barbaaddu? Dhimma seeraa qabdu? Muuxannoo gabbataa waggoota 19 oliif horanneen oggaas tajaajillu gammachuun keenya guddaadha. Goobanaa & Asoosiyeet balaa konkolaataa, balaa xiyyaaraa, dhimma yakkaa, dhimma immigireeshinii, dhimma maatii dabalatee dhimmoota seeraa kamuu irratti tajaajila ni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesota dha. Teessoon 2147 University Avenue West Suite 117 Saint Paul Minnesota. Waajjira keenya isa damee Valentine 15720 Brixham Hill Avenue Suite 300 Charlotte North Carolina 28277 jirutti iskoota tajaajila isiniif kennuuf qophiidha. Tajaajila seeraa nuti kenninuuf maamiltoonni keenya ragaadha. Lakkoofsi bilbilaa 1888 Goobanaa 5 yookaan immoo 1888 462-3625 Goobanaa & Asoosiyeet. Goobanaa & Asoosiyeet sagantaa addaa guyyaa irraa furannee dhufnee ispoonsara gochuu keessaniif kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa magaalaa feetan isteeta feetan keessa jiraattan gorsa seeraa yoo barbaaddan dhimma seeraa yoo qabaattan waa takkittiin dhiphatina afaan keessaniin tajaajila argattu balaa konkolaataa balaa xiyyaaraa dhimma maatii dhimma immigireeshinii dhimma yakkaa kamiifiyyuu Goobanaa & Asoosiyeet isiniif jira. Lakkoofsi bilbilaa 1888 Goobanaa 5 yookiis 1888-463-25. Ispoonsarri keenya kabajaa lammaffaa magaalaa Minneapolis keessa kan jiraatu Saamuweel. Warri kun onarra. Mana bitachuuf yookaan gurguruuf yaada qabdu yookaan mana bituun bu'aa argachuu ni barbaaddu? Yoo yeroo jalqabaaf kan bitattanis ta'e yookaan manuma qabdan gara guddaatti yookaan xiqqaatti jijjiirrachuu feetan gartuun Saamuweel Birhaanuu Integriitii Riyaalitii isin gargaaruu danda'u. Lakkoofsa bilbilaa 763-744-8362 irratti bilbiluun quunnamuu dandeessu. Saamuweel Birhaanuu Integriitii Riyaalitii. Saamuweel Birhaanuu sagantaa keenya addaa guyyaa har'aas ispoonsara gochuu keetii baay'ee si galateeffanna. Hawaasni keenya magaalaa Minneapolis Saint Paul Minnesota bakka feetan jiraattanii mana bituu yoo barbaaddan waa takkittiin dhiphatinaa isiniin jedha Saamuweel Birhaanuu ilmi keessan. Lakkoofsi bilbilaa Saamuweel Birhaanuu 763-744-8362 mana bituuf gurguruu muuxannoo waggaa hedduu qaba Saamuweel Birhaanuu. Lammiilee keenya Oromoo kaabaa hanga kibbaatti akkasumas ba'aa hanga dhihaatti dararamni irra ga'u bara baraan hammaachuun itti fufee jira. Keessumattuu rakkoo siyaasaa wal qabatee waggoota 4 darban kana keessatti godinaalee wallaggaa 4 balaan qaqqabaa tureefi jiru
akuma hammaatitti itti fufee jira. Haalli jiruuf jireenya hawaasichaa baay'ee yaaddessaa fi hammaataa ta'aa dhufuun miidhaalee fi rakkoolee gurguddaaf saaxilamee jira. Oromos of Wallagga have been continuously living under restrictive command posts for almost 4 years. Under these conditions, the economy has suffered because of limited and restricted transportation systems. Sporadic availability of communication systems such as telephone and internet services isolated the zone from the rest of the world. Not having enough farming products, fear of working in the field, has exposed the entire Oromo population into severe starvation and a normal life remained as a thing of the past. Oromoon Wallagga erga labsii command postii jala jiraachuu eegalanii amma kunoo waggaa afur lakkoofsisuuf adeema. Sababa labsii command postii kanaaf dinagdee fi geejjibni godinaalee Wallaggaa gaadi'amuun uummanni miidhaa hammana hin jedhamne keessumsiisaa jira. Hanqinnii fi addaan cituun tajaajila hawaasaa kan akka telefoonaa fi intarneetii hawaasni Wallaggaa zoonii afran keessa jiru addunyaa waliin akka quba waliin qabne gochuun qobaatti adda baasee miidhaa guddaa geessisee jira. Miidhaaf sodaan qonnaan bultoonni akka maasii isaanii hin qotanne gochuun akkasumas wantoonni qonnaaf barbaachisan kan akka xaa'oo fi meeshaalee oomishaa qonnaaf gargaaran qonnaan bultoota Wallaggaaf dhiyeessuun dhorkaa waan ta'eef uummanni caalumatti beela hamaatti saaxilamaa jira. Rakkinni hamaan kun uummanni Wallaggaa qeef qabeenya isaarraa buqqa'ee akka godaanu gochuun buqqaatonni kun bakka buufatan dhabuun gargaarsa tokko malee dararamaa jiru. Gidiraa fi dararaan uummata irratti baay'achuun hawaasni naannoo sanaa nagaa fi bilisaan jiraachuu jechuun kan darbee fi kan hin danda'amne ta'ee mul'ataa jira. Baay'inni balaa naannoo Wallaggaa keessatti deemaa jiru namoota miidhaa kana keessa jiraniif kan yeroo kennameti. Balaa hamaan naannoo Wallaggaa keessa jiru jiruuf jireenya hawaasichaa rakkoo hamaaf saaxilee jira. Rakkoo nageenyaan walqabatee lubbuun namoota du'anii kumaatamatti lakkaa'ama ammas duuni kun akkumatti rufatti jira. Hawaasni kun deebi'ee dhaabbachuu qaba. Qeessaattis deebi'uu qaba. Kanaaf hawaasni kun ijaaramuu qaba. Uummata keenya deebisnee dhaabuuf, qeessaatti deebisuuf, ijaaruuf qophaa'utu nurra jira. Sabni ijaarame qeessaafis walii isaafis wabii ta'a. Akkuma dhagaa fi argaa jirtan yeroo dhiyoositti lola bifa addaan lammii keenya irratti banameen lubbuuf qabeenya hedduutu ba'aa jira. Namoonni kumaatamaan lakkaa'aman qe'ee isaanii irraa buqqa'anii du'aaf jireenya gidduu jiru. Kanaaf egaa waldaa wabii Maccaas gargaarsa walitti qabuuf sagantaa dirmannaa Oromoo Wallaggaa buqqa'aniif jedhu qopheessaa jira. Guyyaan sagantaa kanaas bitooteessa yookiin Maarchi 26, 2022 sa'aatii 2 Central Standard Time 12 PM US Pacific Time 3 PM Eastern Time 6 AM Sydney Australia 8 PM Germany Norway Sydney warra jiraataniif akkasumas warreen Toronto Kanadaa jiraataniif 3 PM ta'a jechuudha. Hawaasni keenya bal'aan Minnesotaa fi naannoo ishee jiraatanis qaamaan akka sagantaa kana irratti argamtan abdii guddaa qabna. Teessoon sagantaa kanaas Fridley High School 6000 West Moon Lake Drive North East Minneapolis Zip Code 5432 lakkoofsi bilbilaa 612-735-6871 irra deebi'aa 612-735-6871 egaa hawaasni keenya addunyaa kana irraa bakka garaagaraa jirtan karaa marsariitii yookiin oonlaayinii akkaataa isitti qooda fudhattan haala isiniif mijeessaatti jirra. Carraa kanaan lammii keessaniif dirmadhaan adaraa keenya galatooma. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya keessummoonni keenya lamman gaa guyyaa har'aa isiniif fudhadhee dhufee dhimma wabii Maccaa erga hundeeffame waggaa 2ffaasaa ilaalchise yeroo ammaa immoo sagantaa addaa magaalaa Minneapolis keessatti qabu waa'ee qabiyyee sagantaa sana wajjin wal qabsiiseen kunoo har'aa
ada lubu gubana TV obo dabala dandi rank apa lemang kesanu afira angke show seni gua desi matenya si tergemuk kesanu bayi ni single teh fadha baganega nuftan baganega nuedetis single teh fadha ma afiru keti galan ni kesan beli summa hatau mega garuma saganta kenya tadimna wabin maca turban nufukana kesan saganta tokok apa magala Minneapolis jenanin berbade isin iya fadde asiti isin iya se me wabi macha jechun mal jechun ada bala me erga unde fam tani mo wagga me kan anduras rahasovne ra garuna mo ni kan anduran agenye yo jurata na redde de ne du banes gawab se ne ra koto ko anin kabne bi me debala ranjal kaba galato mi hatamu yero ke fudatte nu fille cerra kan kenu ke tv baye gudda skelete fanna wabi machai non-profit organization yokinis mod aba mit motuma wogga amakuno akuma tiyette yu wogga lama antuko lakofse sere gadabate abata mit motuma hawasa kenya macha godina wallaga afran kesejrani tajajilu dafi rakkinni walitinu fide abate aji cara selbaru mesti wabi macam kan mana abatam itu mutuma biya Amerika kesi itu gafan tu bekan tika bu mutuma berarti galma mutuma state mana sekutat itu sih kan federal berarti galma abat jirola ayeh dua kali tu mi ada lubu me wabi macam erga unde famega waggalah majenne anis jel kabar dawala anis dubate waggalah mangkana kesi me wabi macam jawab sendiri mayola ada lubu mal mal faujet Faya teh cara kan nak kenal kita fi, ye wabih macai kad abat ya ma wajala malakup sesera, wajala majuj alur abdi ma, wajala mangka nak kesatii, ofgal mesis ujal kaburani, gara walda wal kargar saati non profit organisation ecuda, gal mesis ujal jal kabajal kabe, motu ma berarti gal mae sabot demo, kara IRC. Non profit itu taksirah exemptia kata uti gargar si funana mukuni itu taksin kafalin namota gargaramur afi orang kunaku akka taksin kafal cisneti 501c3 statusi kanjara musane gagal besifne egamotu manu wanin do manu haya mebode fundraising go chutikane war membership ni membership isane kafalu tika ani fundraising go ne bode Hari arga mekana biya kesawa rajaran yojine ni kunam tiu mutikane wara biya kesajaran kanan jero wara licensi kabane hoji walda gargarsa nana Kenya kesatu jechu jiran yojine kunam tiu mutijal kabne nama nana sana dalatebe tu rakena nana sana jero be kesawa bete efi wara kasi kunam mutikane walda gargarsa biya kesatu licensi kan kabane godina arfanu yu baka buani kanu jechu dan daani mutanu wagar era kan kabane namota ilalchisani siasa kami kesayu ala kan te giddugalesa taani gargarsu ma walda magargarsa namota rakkate wara gargaru dan daani ojini walitifutikane isaniin qoranne malakasanu jecha turan ega qoranne bodde akasam proposali nuti ergangone ega proposali san ega nuti ergani bodde kara adda tin kara qoratamun rajraatu erga qoranne bodde namota kana ojini partnership umnera anne wawoli malatte fam woli malatte sine kara sera qabesa teeni hojijal qamne jerri godina arfanu kuni wanti sanga fatani wan addaddati tokotoko nanan godine tokotoko baye bele guddatirre ture nyatanu gafatani nanan garabrani mo jolle hal afabani rakkatani jolle kana barsifachu dadabani wan itti sambaratan wan akadaktari wan akattini scripto wan itti barresani kitaba wan akasi gafatani godini tokotoko mo hojjetani wan ittin rabu fatan kharanu gafatani to wan akhola kana fabinne akasan bitani ragagalaga shayittin jiratan akasan to gargaran kananu gafatani isabode kara raga qabun kara yo raga gafatani malif motuman nu gafataman waldan kun motuma bratigal majrasa baka efi korinu ina barasa samne erginu kuni
Motuman do carbon and profit organization, you do car by a bomb, motuman sabate efi, of a gunner and a jachun rajata sabate efi, a gajarasana or genin, where implementing agency be yajran, lafe or meara jrans and a rao genin, egawa will you will a genin malatisun, to egamal at tesine bode, one in Dubai the Koran ne bode, horikanaga is nefi, where bela ani, nyata kasarapsan. Warra hata faati abban irradat abadi jolle sani barsifachu dat ay mala barumsake sa debi ani daftarif kitabawan indubabi tani jolle kun akamala barumsati debi an warra mo hojjenne raga galagashini jirachu dandeenye warra jedani kisimu akuma kana bajeta sani labaka an proposali san efatan narati lalle evaluati gone erga ergine bodde namota kana mo akekachisne wanta hojjetan kana raga kanu ergitan video kawara abdan wan hojjetan hindu masamu wa fakenya fa magafinya tarapsitani nyata kana yero namoti fudatan ballatisitani sattin futan akka video wara abdan lu ergitan kitaba rapsitan ballatisitani akka lu ergitan hola wa mati rakkatef kennitan ballatisitani akka nu ergitan akka jennetti akuma sadatojjetani nu ergani ragad afamayu website Kenya rasjira kunundum tu ragas es reportis es nerra marsajal qaba akasitir hojende hoji walit horiolit qaba be marsajal qabarti almost percenti sagal tamagarra hoji gargar sarra oshinejer ayye eddu galatomi dabototaf dagge fotota Kenya ga kesumon Kenya harra ora kore oji gegesitu wabi macha kesa namota lamana rasnif qaba de lubu gobana tv obo dabalada me gara dabala tande biya agatumura saganta kenya takano jentur tani ne sinafera dabala me wogala mandar bi kana ke satti wabimacca hammam milkoftan ya baye galatomi wabimacca gargara abateti wogajel qaba kana akuma adalubunam madubacha turte hoji organization yokin abatimit motuma wogashan fi isa all isafitu baye kagariti etmilkof ne ojenne yechu fin dandama duguma abatni kuno ji gudda ojete yojedame fi one of the two fi dubatame miti baye hoji gudda tojetame garu wagga darbani kanakeessa abatni kuni qasasa irade bia didirir sature akasumas mo akamiti lafaqabate kadabatu retojecha ture amma wabimacani Minnesota makeesa qofamiti wabimacani globalida globality guddate Norway keesati local chapter iqamna Sweden keesa akasi Canada keesa akasuma tojetajiru Australia Minnesota asitti dal yukani nijal qabe gar Washington DC keesa akasuma state dadda keesatte chaal so wabimacani halinni amarra jiru wabibacca lokalitun teni global te gara full ratti biyi kenya nagayo te ummanni kenya nagayo qabatelle isa karora sa kayo wabibacca qabu sadan bakasaditti lana mejira isa anke sati ummata kenya gara misoma atti debisudaf gara full ratti le buura guddata kanjiru abdi gudda qabna wabi macca gara kanatti didirire ma wabi macca globali becha ayye dugalato mi obo dabala me gara de lubbu tandebia ade lubbu e ga torbanu fukana kesa wabi macca saganta adda tokko biya amerika kesa tikawa je chuda genya sitti sanafere me qopin saganta kana akkamisini fade majira bakisa tesonsa e sitti gege fam saganta ko Atau baye garida saganta fundraising di kopi suti jirra sababi saasimu akuma bekamu amma rakina guddatu ta uti jirra nanna li tawrumia namota kenya ratti lammi kenya ratti baye nami umajira bela ajira mlafasarra ari amajira rakina guddatu jirra hindum tu kubaka bakana kanafitu fundraising gochu rafitu baye kopi guddara jirra kanitti ta'ummo qaamani magala Minnesota tti ta'a garu qaaman magala Minnesota tti yuha ta'umaleessa guutummaadhuma online dhaan darba wantichi Facebook irratti live dhaan darba Zoom dhaan darba namoota hindumtu akka keessatti hirmaatan akka keessatti qooda fudhatan kanuma keessa carraa fudhadheenni dabarsu barbaada maaliif akkuma beennu akkuma dhageenyu wanti biyya keenyatti ta'utti jiru naannaa keenyatti wanti ta'utti jiru baay'ee wanta nadhamaasuu keessuudha wanta nama gaddisiisuudha namni hindumti keenya bakka jirru jennee garaan keenya nu gadduutti jira waldaan kunis immoo kan dhaabbate waldaan gargaarsaa
abatis kanuma fi tenye mana mana kenya kesetti wae saba kenya wae damo kenya edo tenye gaddinu wanu madande yu wankam woliti finnera anni hagar garu sabata efi amma isuma tijirra kanafi adarakat irmata nisini jenne wa micha sinibona sambadura ufuta bakisa posti gonera Facebook rasjira website kenya rasjira wana dadaratis dadabar sinera kamani wari daku dandesani adara akachit rat hirmatani sinin janna wari dofagote sani hirmatani mo kanisini gumachu wari barbadani kara Facebook kenya ra jira karaniti gargarsati ni basu dandesani Zela counties kamna, kasha pis kamna, yobar badan chekis barre sudan desu, kashi simfudan na warri dosan mo, kama ni mo datani, kanafi, website kenya ro datani, wan hinduma, kara hinduma, argaun in danda ama information isa karanti gargarani, kanafi wantikun Minnesota du watitun te ni, doma akumisalam madabalanje e globali na mindum tu keset hirmate, wanta danda un gargarsa, an akka wan danda anin gumachani, saba kenya brad abbatan, wami chasini gona, kanumara debi en dubbachu barba, ada sambadura dufu saati bodir rakasi saganta kunjal kabai chuda aye baye galato mi asratti yadi namota matan famusi matan sina namona kamintin bakasan argata ni dakwa kadandani kun erga oromoto hunduma bakajirtan jiratani wobi macca yero amma ummanina no macca rakko hama ke sajira rakko kana kacina da battan nutisachu madan wa micce sinif gona adelu bume utu sirrande minduran wa brasi ga facu barbada wobi macca ga kuma bekamu maka ummata maccatin ijarame wobi macca kun ummata oromo macca nanno sana buqa jiran gargaramo amma fakkenya fu manni oromo nanno harargira buqani wollega kesa qobatan tujira isani simmochu ma debi ni buqa jiru isani qaqqaba jira gargarsi kun mo ummato ma macca duwada bayega figarida nanna godina wallaga kesetti namota rakindraga iddo addaddati buqani wallaga kesastaw iddo addaddana nanno urumya kesa buqani ufani fitu gargarsa goda waldan wabi macca amma yero waldan kun abbatu wallagu maduwada abbanna da afiti wanti chidro obiddo firrabus na durana mota kenya tudumu tijira saba kenya tudumu tijira lafasarra ari ame kadachu tijira lafatti galu da be lafajiratu da be rakachu tijira qesarra buqe kan jidunitu namiyoli tudufeti ka waldan kun abbate jalkamo mayu waldawo yi maccada amna da ammi tijal kabayero litti dufne wallag nanna kenya nammi umutti jira wanya to dabe bala sarra ame ko otebula la fasarra ari amira kacchu tijira yo mal gone waya dan litti dufa biro majal kabayyu mirsota ti namolge waye kana jal kabe isa bodde da kara kamin gargaru dande nyaga fajedu galme famu kan rasarra jiraatu tu galme sisine wanta ko galme sisite male horya sikute do tokote erbun dande smotu man be ku kaba tax id qabachu tu qaba kanafitu akasittin galmesu dafa maqabasu tuna marajraata maqabasu rattitu maqankun beetu wabi maccaade male wallagadu wada qabachu rafiti wantichi iddo hindu mayu hinqa qaba wantichi daru amma abiddachi matu baba utijranaanna wallagate namidu mutijira rakkacha jira baqate lafa lifitu da bejira sahabata efi enyu yu namonti oromon garabrani yu lafa garabrada buqe wallaga ke sedu fasiyote hindu ma ke sumsise isa lafa jiraatu dabe lafanni jiraatu barbaadu da waanyaatu sadabe nyaata kennu fiidaaf gargaaru daafitu wabi macca dabbate maleesa wallagadu waada miti kanin dabbate ammalle na mota baayetu baqate jira gara sanattis gara litaol oromiyaattis achis gargaaru tichira nduma walinga e gargaarachu ayye baaye galatoome kanuma jubol qabsi senimo dabala wa braga facu barbaade sagantaa amma deema jiru kanatti waamicha goda jirtu namoonni akka dhufane cirratti hirmaataniif yookiis immoo bakkuma jiraatan waan qabaniin ummata kana cina akka dhaabbatan afeeraa jirtu mee namoota akkamii afeeraa jirtu namootuma maccaarraa dhufan duwwaadhamo oromoota hundumaadhaaf ergaan keessan kun dabala duraan dursee wanna tokko jala irra deebi'e xiqqooshee waa tokko xiqquun barbaadan wabiin maccaadhaa akka inni banamu yookiin akka inni ijaaramu kan godhe manatu nurratti gubate ummata keenya mana keessaa ari'ani inni kaan manaa wajjin gubame
inni kan qabeenya isaarra hariyame hawaasni keenya beela argeen beenne beela'e jireenyi isaa olii gadi burjaaje qote bulaan qotuu hin dandeenye inni daldalu daldaluu hin dandeenye namni qe'ee uma isaarra jiraachuu hin dandeenye rakkina kanatu akka nuuni kaane maal goonu qoba qobaattu namni hundumtuu waan danda'e nama beekuuf nama itti siquuf namni qobaasaatti waa godhuu danda'a saba ammana ga'u kana ummata ammana ga'u kana maal gochuu dandeenyaasa jedhu kan wabiin maccaa kan dhalatu godhe jechaadha. Sagantaanii dhufaa jiru kuni kan inni ammas warra deebinee ummata keenya kanaaf dirmachuutu nurra jira jedhuu fi akkuma argitanii lolli bifa addaadhaan naannoo Oromiyaa keessatti keessumaati Wallagga ba'aa naannoo Horroo Gidiruu kana keessatti lolli hamaan hawaasa keenya irratti banamee akka kanaan dura bifa kanaan dura ta'een beenneen daangaan biyya keenya daangaan Oromiyaa cabee itti darbame hawaasni keenya miidhaa ammana kan hin jedhamne keessumsiisaa jira. Kun nama hundumaatiif ifaadha nama duraa dhokataa miti. Maal gochuutu nurra jira hawaasa kana dhaabuutu nurra jira itti dirmachuutu nurra jira namni akkasitti inni kaan bineensa keessa caakkaa keessatti galee jiraata namoota kanaaf dirmachuutu nurra jira isa jedhudha jechuudha. Sagantaan qophaa'aa jiru kuni hawaasa kana bira akkamitti qaqqabuun nurra jira emergency fundraising jedha taayitiliinsaa namoonni filaayarii argatan yoo arganii jechuudha. Sagantaan kuni it's a hybrid program sagantaa. Manasootaa keessatti qofa wal geenyootuun ta'iniini addunyaa guutummaatti sabni Oromoo bakka kamiin iyyuu jiraatu bifa adda addaatiin keessatti qooda fudhachuu danda'udha. Warras manasootaa jirru Freedly High School hawaasa keenya biratti sagantaa adda addaan achitti ta'ee beekaa namoonni hin beeku qaamaan achitti argamna. Warri qaamaan argamuu hin dandeenye GoFundMe akkaawuntiin qophaa'aa jira karaa GoFundMe kennuu danda'u inni tokkoffaan inni lammaffaan. Wabii maccaanii websaayitii qabaa wabiimaccaa.org kan jedhu afaanuma Oromoodhaan barreeffamee jira. Achirraan dhaqanii gumaacha isaanii kennuu danda'u akkuma obboleettiin koo adda lubbuu nama kaaste zeeliin jira kaashaappiin hin jira pilaatfoormii adda addaas yoo barbaachise gana kan qindeessuu dandeenyu hin jira namoonni kara kana nu gumaachuu hin danda'u. Soo hawaasa keenya bal'aadhaa fi abidda nurratti bobe'ee jiru kana. Akka nutti dirmattanii nu wajjiniin hawaasa keenya qaqqabnu jedha. Akkuma kanaan dura godhaa turres hawaasa keenya keessaa dhaabbileen kana fakkaatanii adda addaa jiru walitti dhufameessi illee haasa'amaa jira. Oromiyaa kaanittis bakka adda addaa balaa hamaatu Oromiyaama keessatti faca'ee jira. Akkamittiin akka irratti hojjennu isarrattis mariin geggeeffamaa jira. Isarrattis gara fuulduraatti hin dirbatama. Kanaafi sagantaa dhufu kanarratti hawaasni keenya hundinuu. Nu dirmatee akka nu wajjiniin sagantaa sana irratti gargaarsa danda'u nuuf godhu waamicha dhiyeessu barbaada. Carraama kanaan. Hayyee hedduu galatoomii adda lubbu dhumarratti waan jettan jira. Eeyyee jajjabeessuu dhuman barbaada sagantaa samma samba duraa dhufu ta'uuf deemu kanaa waa'ee gargaarsa yakkummaa dabalaan jedhee GoFundMe akkaawuntiin banamee hin jalqabama achirratti namni gumaachuu danda'us pilaatfoormii adda addaa dubbanni kanaanis adaraa namoonni akka irratti hirmaattan isiniin jenna dhagaa jirtu beettu waan ta'utti jiru naannaa keenyatti guutummaa Oromiyaa keessatti keessumatti bakka naannaa lixa Oromiyaa keessatti waggaa 4 gararraa kan lakkoofsise namni keenya gidiraan itti jiru rakkinni itti jiru dhagaa jirra beekna. Carraa guddaadha kun akkasitti walitti hin dhufne nuyi jireenya gaarii jiraachaa jirra lafa abiddi hin jirre lafa loli hin jirre lafa sagalee xiyyiti hin dhageenye lafa ari'atamuun hin jirre lafa abiddi manni namatti gubatu hin jirre lafa carraa guddaa iddoo nagaa jirranii iddoo kana teenye waan qabnurraa waan xinnoo qabnurraa yoo hirre saba keenya lammii keenya achitti rakkachaa jiru yoo gargaarre. Kana waaqayyo sitti gammada nuyis immoo lapheen keenya aarun galfata waan dandeenyu rakkinni biyya keenya hamma galaanaati waraabameen dhumu baay'eedha garuu hamma dandeenyu yoo keessatti hirmaannee ummata keenya bira dhaabanne saba dhumaa jiru bira dhaabanne saba lafa dhabee mana dhabee saba ofiisaatii nama gargaaruu jaallatu akka kadhateen beenne har'a akka deebi'e akka kadhatu godhe kana keessaa baasuutu nurra jiraata saba keenya sabi keenya deebi'e ijaaramuu qaba rakkina keessaa bahuu qaba qe'eesaatti deebi'uu qaba qotee bulaan qonnaa isaa qotatee jiraachuu qaba inni daldalu daldala isaa jiraate mana isaa keessatti ulfin isaa eegame jiraachuu irra jiraata kan kana goonummoo nuyi.
wanti nuyi goonmo waan qabnu gochuudhaan gargaaruudhaan waan waaqayyoo nuu kenne hiruudhaan akka saba keenya deebisnee dhaaban dhaabnu adaraan isiniin jedha hirmaadhaa irratti waan dandeessaniin kottaa nu bira dhaabadhaa saba keenya gargaarraa isa kufe kaasna isa dadhabe isa beela'e beelaa baasna waan dandeenyaan goona jedheen adaraa jedhee maqaa wabii maccaatiin waamicha isinii godhaa adaraa akka irratti hirmaattanis abdii guddaan qabaa'een abdadha. Thank you. Fayyaatu. Ayyee hedduu galatoomi adda lubbu. Rakkoo uummanni Oromoo Wallaggaa yeroo ammaa kana keessa jiru Oromootti immoo baay'ee nu barbaachisu. Oromoon cufti quba qabu waggoottan sadan darbe kana sabni keenya rakkoo hamaa keessa jira. Uummanni beela'ee hin beekne beela'aa jira. Uummata baqatee hin beekne har'a baqachaa jira. Uummata rakkataa ofitti qabutu har'a rakkachaa jira. Uummati keenya har'a. Jireenya peestaalii keessa bulaa jira bakkee keessa bulaa jira qeerraa facee qeerraa buqqee beela'aa jira maatiitu faca'aa jira ijoolleetu karaa gubbaa irratti kadhachaa jira uummata kana cinaa dhaabbachuun kadhaamitti dirqama oromoo hundumaati sabni oromoo biyya keessaa biyya alaa jirtan waan dandeessaniin uummata kana cinaa akka dhaabbattan ani isa sumarraan waamicha isiniif godhuufan deema. Dhumarratti wanta itti dabaltu yoo jiraate dabala. Nuti karaa kanaanii dhugaadhumatti yeroo kennitee waan nu haasofsiisuudhaa fi waa'ee saba keenyaa irratti nu dubbachii nu wajjin haasofuudhaa fi waan carraa nuuf kennitee fi baay'ee guddaa si galateeffannaa baay'ee si jajnaa hojii hojjettuttis baay'ee boonna hedduu guddaa galatoomii siin jennaa sanbata duraa dhuftu wal argina rabbi jedhee baay'ee guddaa galatoomii maqaa wabii maccaadhaan baay'ee guddaa godheessu galateeffadhaanis. Galatoomii baay'ee fayyaata yeroo kee wareegamni gootee atis akka nuyi waan kana saba keenya biraan geenyu nu gargaaru. Lammiilee keenya Oromoo kaabaa hanga kibbaatti akkasumas ba'aa hanga dhihaatti dararamni irra ga'u bara baraan hammaachuun itti fufee jira. Keessumattuu rakkoo siyaasaa walqabatee waggoota afran darban kana keessatti godinaalee Wallaggaa afranuu balaan qaqqabaa tureef jiru akkuma hammaateetti itti fufee jira. Haalli jiruuf jireenya hawaasichaa baay'ee yaaddessaa fi hammaataa ta'aa dhufuun miidhaalee fi rakkoolee gurguddaaf saaxilamee jira. The Oromos of Wallagga have been continuously living under restrictive command posts for almost 4 years. Under these conditions, the economy has suffered because of limited and restricted transportation systems. Sporadic availability of communication systems such as telephone and internet services isolated the zone from the rest of the world. Not having enough farming products, fear of working in the field, has exposed the entire Oromo population into severe starvation and a normal life remained as a thing of the past. Oromoon Wallagga erga labsii command posti jala jiraachu egalani amma kunoo wagga afur lakkoofsisuuf adeem. Sababa labsii command posti kanaaf dinagdee fi geejjibni godinaalee Wallagga gaadi'amuun uummanni miidhaa hammana hin jedhamne keessumsiisaa jira. Hanqinnii fi addaan cituun tajaajila hawaasaa kan akka telefoonaa fi intarneetii hawaasni Wallaggaa zoonii afran keessa jiru addunyaa waliin akka quba waliin qabne gochuun qobaatti adda baasee miidhaa guddaa geessisee jira. Miidhaaf sodaan qonnaan bultoonni akka maasii isaanii hin qotanne gochuun akkasumas wantoonni qonnaaf barbaachisan kan akka xaa'oo fi meeshaalee oomishaa qonnaaf gargaaran qonnaan bultoota Wallaggaaf dhiyeessuun dhorkaa waan ta'eef uummanni caalumatti beela hamaatti saaxilamaa jira. Rakkinni hamaan kun uummanni Wallaggaa qeef qabeenya isaarraa buqqa'ee akka godaanu gochuun buqqaatonni kun bakka buufatan dhabuun gargaarsa tokko malee dararamaa jiru. Gidiraa fi dararaan uummata irratti baay'achuun hawaasni naannoo sanaa nagaa fi bilisaan jiraachuu jechuun kan darbee fi kan hin danda'amne ta'ee mul'ataa jira. Baay'inni balaa naannoo Wallaggaa keessatti deemaa jiru namoota miidhaa kana keessa jiraniif kan yeroo kennu miti. Balaa hamaan naannoo Wallaggaa keessa jiru jiruuf jireenya hawaasichaa rakkoo hamaaf saaxilee jira. Rakkoo nageenyaan walqabatee lubbuun namoota du'anii kumaatamatti lakkaa'ama ammas duuni kun akkumatti rufatti jira. Hawaasni kun deebi'ee dhaabbachuu qaba. Qeessaattis deebi'uu qaba. Kanaaf
hawaasni kun ijaaramuu qaba. Ummata keenya deebisnee dhaabuuf, qeessaatti deebisuuf, ijaaruuf qophaa'utu nurra jira. Sabni ijaarame qe'ee isaafis walii isaafis wabii ta'a. Akkuma dhagaa fi argaa jirtan yeroo dhiyoositti lola bifa addaan lammii keenya irratti banameen lubbuuf qabeenya hedduutu ba'aa jira. Namoonni kumaatamaan lakkaa'aman qe'ee isaanii irraa buqqa'anii du'aaf jireenya gidduu jiru. Kanaaf egaa waldaa wabii Machaas gargaarsa walitti qabuuf sagantaa dirmannaa Oromoo Wallaggaa buqqa'aniif jedhu qopheessaa jira. Guyyaan sagantaa kanaas bitooteessa yookiin Maarchi 26, 2022 sa'aatii 2 Central Standard Time 12 PM US Pacific Time 3 PM Eastern Time 6 AM Sydney Australia 8 PM Germany Norway Sydney warra jiraataniif akkasumas warreen Toronto Canada jiraataniif 3 PM ta'a jechuudha. Hawaasni keenya bal'aan Minnesotaa fi naannoo ishee jiraatanis qaamaan akka sagantaa kana irratti argamtan abdii guddaa qabna. Teessoon sagantaa kanaas Fridley High School 6000 West Moon Lake Drive North East Minneapolis Zip Code 5432 lakkoofsi bilbilaa 612-735-6871 irra deebi'aa 612-735-6871 egaa hawaasni keenya addunyaa kana irraa bakka garaagaraa jirtan karaa marsariitii yookiin oonlaayinii akkaataa isitti qooda fudhattan haala isiniif mijeessaatti jirra. Carraa kanaan lammii keessaniif dirmadhaan adaraa keenya galatooma. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa addaa guyyaa irraa isiniif fudhadhee dhufe asuma irratti goolabeen jira. Sagantaa keenya guyyaa irraa kana ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate Goobanaa & Associates. Gorsa seeraa barbaaddu dhimma seeraa qabdu muuxannoo gabbataa waggoota 19 oliif horanneen oggaas tajaajillu gammachuun keenya guddaadha. Goobanaa & Associates balaa konkolaataa balaa xiyyaaraa dhimma yakka dhimma immigireeshinii dhimma maatii dabalatee dhimmoota seeraa kamuu irratti tajaajila ni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesota dha. Teessoon 2147 University Avenue West Suite 117 Saint Paul Minnesota. Waajjira keenya isa damee Valentine 15720 Brixham Hill Avenue Suite 300 Charlotte North Carolina 28277 jirutti iskoottaa tajaajila isiniif kennuuf qophiidha. Tajaajila seeraa nuti kenninuuf maamiltoonni keenya ragaadha. Lakkoofsi bilbilaa 1888 Goobanaa 5 yookaan immoo 1888 462-3625 Goobanaa & Associates. Goobanaa & Associates sagantaa keenya guyyaa irraa ispoonsara gochuu keessanii baay'ee isin galateeffannaa. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa magaalaa feetan isteeta feetan keessa jiraattan dhimma seeraa yoo qabaattan gorsa seeraa yoo barbaaddan waa tokko ittiin dhiphatinaa balaa xiyyaaraa balaa konkolaataa dhimma maatii dhimma immigireeshinii dhimma yakkaa kamiifiyyuu Goobanaa & Associates lakkoofsi bilbilaa 1888 Goobanaa 5 yookiis 1888 462-3625 ispoonsarri keenya kabajaa lammaffaas Saamu'eel Biraanuu. Mana bitachuuf yookaan gurguruuf yaada qabdu yookaan mana bituun bu'aa argachuu ni barbaaddu yoo yeroo jalqabaaf kan bitattanis ta'e yookaan manuma qabdan gara guddaatti yookaan xiqqaatti jijjiirrachuu feetan gartuun Saamu'eel Biraanuu Integriitii Riyaalitii isin gargaaruu danda'u. Lakkoofsa bilbilaa 763-744-8362 irratti bilbiluun quunnamuu dandeessu. Saamu'eel Biraanuu Integriitii Riyaalitii. Saamu'eel Biraanuu sagantaa keenya guyyaa irraa ispoonsara gochuu kee baay'ee si galateeffanna. Hawaasni keenya magaalaa Minneapolis Saint Paul keessa jirtan mana bituuf gurguruu yoo barbaaddan waa tokko ittiin dhiphatanaa muuxannoo waggaa hedduu qaba. Saamu'eel mana bittaaf gurgurtaa irratti lakkoofsa bilbilaa 763-744-8362 sagantaa guyyaa irraa waan nu daawwattaniif hedduu galatooma. Sagantaan keenya asuma irratti goolabee jira. Sagantaa biraan amma walitti deebinutti nagaannuuf jiraadha.